Bismillaah, horii akkanaa kan itti hin fadhu, waan takkallee akka ati naaf gootullee hin fadhu. Ammoo ani seenaa tanaan siif kannaati dhaggeeffadhuuti irraa waa bartaatee si fayyaddi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي سبحانه وتعالى dhukkubsataa keenya hunda nuuf haa fayyisu. Ka hospitaala ciisuu fi ka mana keessa ciisuu fi ka manaa fi hospitaala dhabee ala ciisu hunda Rabbi subhaanahu wa ta'ala fayyaa dhukkuba boonni hin jirre, rakkoon booda, miidhamni booda hin jirre Rabbi isaan hundaaf haa kennu. Nabi keenya sallallahu alaihi wasallam ni jedhe: "Daawuu mardaakum bisadaqa", dhukkubsataa keessan sadaqaadhaan fayyifadhaa jedhe. Yoo nama dhukkubsatu qabaatte sadaqadhuu, Rabbi subhaanahu wa ta'ala si fayyisa. Namtichi, seenaan tana fakkaatti. Ijiptirraa namtichi ni dhukkubeen hospitaala dhaqe. Nuti jaaniin uummanni hospitaalaa teknoolojii ammayyaa hin qabnuti, Jarman dhaqi jaaniin. Keetii karaa Jarman birrise. Gizee Jarman dhaqe doktoroonni Jarman ni laalaniin, qaama isaa check godhaniin, hiddi isaa hundi cuccufamee jira. Dhukkuba goflaa qaba. Kaansar qabda jaaniin. Yeroo maraasa booda ni duuta. Surgery si godhuu qabna jaaniin. Ni duuta. Surgery godhuu dirqama jaaniin. Akkasii mi'aayaa yeroo tokko shanaa kana deemeetiin warra kiyya bira dhaqeetiin biyya gabdeebi'ee isaanis simadhee nagayas itti dhaammadheetiin isinit dhufa jeen. Guyyaa yeroo hedduun qabdu, guyyaa 3 qofa siif kanninaati, dafii as deebi'i jaaniin. Ni dhaqe biyya. Gizee biyya dhaqe warra isaanii simatee guyyaa tokko isaa hafeef maskiidaan dhaqe jee duurii gabbee mana. Gizee isaa deemu haadha takka arke, tadachii qushaasha keessaa foon lafa daddarbamee qushaasha keessaa isii guurtu, lafee guurtuu argee laf caacaa wajjin maal godhu jirtaa jeen. Ilmaan kiyyaafin foon kana fuudhee isaaniif affeeluu deemaa jetteen. Abbaan manaa kiyya du'ee jira. Ilmaan kiyya waan nyaatan qabnu, asumarraayin guuree isaaniif godhu deema. Amata guutuu foon hin nyaanne jetteen nuti. Ah, odoon ani jiru akkamitti beeloytan, akkamitti rakkattan jeetii mana foonii dhaqee jee kafalee waan amataa torbaanetti gizee dhufte foon bareedaa gaggayaa tokko isiif kennaaf jeetii maallaqa kannee kute. Harka Rabbitti ol qabatti garaa qulqulluutti jette: "Yaa Allah, fayyaa kanniif, yaadaa muraasa isaa guutiif, nagaya godhi" jetteeti du'aa eegooteef haatisan. Ni kute. Salaata booda mana gale, intalti isaa ni agarteen: "Baabaa, har'aan tana fayyaa fakkaatta, nagaya fakkaatta, jajjaba fakkaatta, nuura qabda, maali malli?" jetteen. "Wallaahi Rabbi irraa hijee keetii karaa Jarman deeme." Gizee doktoroota bira dhaqe, check-up goona doo surgery sin goona jaanitti check-up godhan. Hiddi isaa hundi fayyate, dhukkubni hundi dhabameerraa, fayyaa nagiyaa qaba. "Maaluma goote? Dawaa akkam fudhatte? Akkamitti akkana fayyuu dandeesse?" jaaniin. Kuni Rabbi irraa hije, Rabbi irraa. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya.